Ayyana shamaan akkam jirtu kun ammoo kutaa 94 yeroo ta'utti barumsa kana jalatti kan isin jalqabaa ilaaltanii are you going to the market tomorrow? Are you going to the market tomorrow? Gaafa jennu bor gabaanii deemtaa ka jennudha. Bor gabaanii deemtaa jennee ka gaaffii gaafannu yeroo ta'utti I am not sure gaafa jennu ammoo waanan deemuu miti ta'a yookiin immoo waanan deemuu natti hin fakkaatu kan jennu mamii kan keessa keenya jiru jechuudha. Wanta as jala murree milkaneessine tokko jechuudha. I will come tomorrow if it is not rain. I will come tomorrow if it is not rain. Kan jennu kun immoo yoo hirroobu ta'e bornan dhufa ka jennudha. Yoo hirroobu ta'e bornan dhufa jennaan. I wanted to save money. I wanted to save money gaafa jennu ammoo qarshii qusachuun barbaada yookiin maallaqa qusachuun barbaada ka jennudha. What should I do gaafa jennu ammoo maal gochuun qaba yookiin maal gochuun narra jiraata ka jennee dubbannu ta'a jechuudha. You should make a monthly budget. You should make monthly budget gaafa jennu immoo as keessatti baajeta ji'aa baasuu qabda. Baajeta ji'aa baasuu qabda jennee kan afaan Oromoo keessatti dubbannu yeroo ta'u, can we finish this project today gaafa jennu ammoo hojii kana har'a xumuruu ni dandeenya jennee kan nuti gaaffii gaafannu ta'a. Kun egaan guutummaan isaa kutaa 94 yeroo ta'utti kutaa 95 ammas walitti deebina.